Akkam jirtu daawwattoota fi dhaggeeffattoota hubannoo barnoota fayyaa hospitaala Hundagalees Addaa Yuunivarsiitii Salaaleetiin qophaa'ee yeroon dhiyaatu mata duree barnoota hubannoo fayyaa irraa daa'imman yeroo isaanii osoo hin gahin kunuunsi kennamu ilaallata. Barnoota fayyaa irraa kan isinii kennu Dr. Geetaachoo Daammanaa Yuunivarsiitii Salaaleet Hakiima Ispeeshaalistii daa'immanii fi gargaaraa Piroofeesara. Kunuunsi daa'imman yeroo malee dhalatan ilaaluun dura daa'imman yeroo malee dhalatan jechuun maal akka ta'e ilaalla. Daa'imman yeroo malee dhalatan jechuun daa'imman torbee 37 dursanii dhalatan yookiin immoo guyyaa haati tokko xurii laguutti argite kaasee guyyaa 259 gadi yoo daa'imni tokko dhalate daa'imti kun daa'ima umrii ishee osoo hin gahin wayitam guyyaan dhaloota ishee osoo hin gahin dhalatti jennee yaamuu dandeenya. Daa'imni tokko noormaal barzuweet kan jennu yoo kiiloon ishee 2.5 hanga 4 yoo ta'e daa'imti sun kiiloon ulfaatinni qaama ishee noormaal jennee yaamuu dandeenya. Daa'imman umriin isaanii osoo hin gahin dhalatan kan iddoo gurguddaa isaaniitti qoodnee ilaaluu dandeenya. Inni kunis daa'imman kiiloo ulfaatina qaama isaanii 2.5 hanga 1.5 kana low birth weight jennee yaamna. Inni biraa daa'ima kiiloo ulfaatinni qaama ishee 1 hanga 1.5 very low birth weight jennee yaamna. Daa'imman ulfaatinni qaama isaanii kiiloogiraama 1 gadi ta'an extreme low birth weight jennee yaamna. Rakkinni yeroo malee dhalachuu daa'imaa kun hangami kan jennu yoo ilaalte riisachoonni adda addaa agarsiisanitti daa'imman yeroo isaanii sun hin gahin dhalatan hanga parsantii 10 gahuu danda'a jedhee riisachoonni adda addaa ka'a. Kana jechuun daa'imman 10 dhalatan keessaa tokko yeroo isaanii osoo hin gahin dhalatu jechaadha. Yookaan immoo namoota wayitammoo daa'imman 100 dhalatan keessaa 10 osoo yeroo isaanii hin gahin dhalatu jechuudha. Daa'imman kunniin carraa guddachuu isaanii hangam kan jennee yoo ilaallu ta'e biyyoota guddatan keessatti akka riisachiin agarsiisutti carraan guddachuu daa'imman kanneen parsantii 90 hanga 95 tti jedhee ka'a. Kun immoo kan ta'uu danda'u yoo yaalli sirriin fi kunuunsi gaariin kennameefidha. Kan ilaalle booddee immoo rakkinoonni wayidamoo sababoonni yeroo malee dhalachuu daa'imman kanneen fidu maal jennee kan ilaalle risk factors for preterm delivery tokkoffaan tokko daa'ima lamaa fi sana ol ulfaa'uu during pregnancy rakkoolee tasaas ta'e kanaati waliin turte kanneen akka infekshinii kanneen akka dhiibbaa dhiigaa dhukkuba onnee fi kabee yookaan immoo ulfa san wal qabatee al tokko ulfa dhiiguu dandeessi dhiibbaa dhiigaa ulfa sanii waliin wal qabatee dhufu pirikilaamshaa kan jedhan yookaan immoo qaamota hormaata wajjin rakkoo jiru kanneen akka sarvaayikaal inkontinensii kan jedhamu gadaanis uumamaan rakkinoota adda addaa qaban kunniin rakkinoota daa'imni tokko akka yeroo malee deessuuf bakka kaa'amedha. Isa kanaan erga jennee rakkinoon daa'imman yeroo malee yookiin umri isaanii osoo hin gahin dhalatan kun rakkinoota maaltu qunnamuu danda'a jennee yoo kan ilaalu ta'e tokkoffaa ulfaatinni qaama isaanii gadi bu'aadha. Low birth weight jedhamu san. Inni biraa immoo daa'imman kunniin vaayitaaminoota pirootiinii kunniin hanqina qabaachuu danda'u jechuudha. Inni biraa rakkoo argansii qabaachuu danda'u, rakkoo nyaata fudhachuu qabaachuu danda'u. Inni biraa halluun qaama isaanii fi ija isaanii keelloo ta'uu danda'a. Daa'imman kunniin kan biraa immoo ho'ina qaama isaanii to'achuu dadhabuu danda'a. Rakkinoonni kunniin rakkinoota daa'imman yeroo malee dhalachuun wal qabatanii dhufanidha. Kunniin rakkinoota erga ta'ee hawaasni wayidamu ogeessi fayyaa tokko maal gochuu qaba post preterm care isa jennu jecha preterm care kunuunsi daa'imman yeroo malee dhalachuuf dhalatan kanaaf kennamuu qabu maalidha kan jedhu tokkoffaa ho'ina qaama isaanii eegu ho'ina qaama isaanii akkamitti eegna kan jedhu ta'e keemisi waan jedhamu jira keemisi kangaaroo maazar keer kun kan kennamu haadha deessi yookaan nama biraatiinis kennamuu danda'a. Inni kun kan dalagamu haati daa'ima deesse sun qaama ishee dhiqattee booddee daa'ima ishee harma lamaan laphee ishee harma lamaan gidduu ishee keessee
gogaa daa'ima sanii fi haasanii akka wal quunnamu gochuu jechuudha. Inni kun kangaaroo maazar keer kan jedhamu kun faayidaa gurguddaa afur faayidaalee baay'ee qaba. Inni gurguddaan garuu isinitti hima. Inni dura kangaaroo maazar keeriin kuni daa'imni ho'ina qaama ishee sirriitti akka eegdu taasisa. Thermo regulation jennu sanii. Inni bira immoo sirna argansuu fi sirna dhaannaa onnee ishii sirreessuuf baay'ee gargaara. Ispeeshaalii sirna argansuu sirreessuu irratti kangaaroo maazar keer inni jennu kun baay'ee barbaachisaadha. Prevention of apnea of prematurity isa jedhamu jecha. Gara biraa daa'imni yeroo walirratan kun nyaata irrattis rakkoo qaban jedhamu ta'e feeding problemii qabanii maturity of qaamni narraman sirriitti akka maachuu jedhamu guddatus ni gargaara. Inni biraa faayidaan isaa boonding waan jedhamu. Daa'ima sanii fi haadha san hariiroo gidduu isaanii jiru garmalee dabala. Haati sun saayikoloojikaalii saatisfaayidii taatee jechaadha. Inni kun immoo istireesii xinneessaa. Haati daa'imaa sun akka harmi ishee aannan sirriitti baasuus ni gargaara jechaadha. Inni keemmisii jennee yaamnu kun. Gara biraa haati sun akka daa'imti sun akka ulfaatinni qaama ishee dabaluufis keemmisiin baay'ee barbaachisaadha. Tokkoffaan keerii daa'imaa yeroo walirratti godhamu qabu ho'ina qaama ishee eeguudha jechaadha. Lammaffaa nyaata feeding isa jennu san jechaadha. Daa'ima umurii walii dhalatteefis daa'ima umurii ishee daa'ima yeroo ishee eeggattee dhalatteefis nyaanni aayidiyaalidha jedhamu harmaadhaati. Harmi haadhaa daa'ima yeroo walirratti aayidiyal jedhameeti best diet jedhamee yaadama. Maaliifi aayidiyal pirootiinii qaba, aayidiyal kaarbohaayidireetii qaba, aayidiyal faatii, aayidiyal vaayitaaminoota gosa adda addaa fi yeroo tokko harmi aannan haadhaa akka vaaksiniitti first vaaksin jedhamee yaamama. Maal jechuudha? Antibaakteeriyal jedhama. Immunoglobulin jedhamu yookiin farra baakteeriyaa ni qabaata. Aannan haadhaa kun guddina sammuutiifis baay'ee barbaachisaadha. Maaliif hojjan faattii qaba. Faattiin kun essential fatty acid kan jedhamu gara omega 3 kan jedhamu kan siqu harmaadhaa keessatti ni argama jechaadha. Kan biraa harmi haadhaa kun mar'imaanis akka sirriitti maachurii ta'u akka sirriitti wal qabatee guddatee daa'imti sun nyaata fudhatu baay'ee gargaara jechaadha. Lammaffaan nyaata yookaan feeding jennu san laalleerra. Inni sadaffaan daa'imni sun hirriba gahaa argatu gargaarudha. Hirriba gahaa daa'imti yeroo isaanii osoo hin ga'iin dhalatan kun yeroo baay'ee ni rafu. Rafuun daa'imman yeroo isaanii osoo hin ga'iin dhalatanii kun sirriidha. Akkasuma akka hirriba gahaa argataniif keemisii poozishin kan jedhamu. Dugdi isaanii daa'imti kan rafuu qabdu. Daa'imni yeroo isaanii osoo hin ga'iin dhalatan kun sa'aatii 18 hanga 19 ni rafu. Inni kun immoo daa'imni kun ulfaatina qaama ishee akka argattuuf baay'ee gargaara. Kana waan ta'eef dugda hin ciisne daa'ima kana xinnoo 30 digirii waan jedhamu irra ciibsinee bareedaadha. Inni kun immoo daa'imni tokko akka ol hin deebisneef baay'ee gargaara jechaadha. Inni biraa inni afuraffaan keeriin daa'imaa osoo yeroon isaanii hin ga'iin dhalataniif godhamuu qabu. Inni afuraffaan infekshin prevention waan jedhamu yookiin immoo daa'imman umrii isaanii osoo hin ga'iin dhalatan kun infekshiniidhaaf baay'ee saaxilamoodha. Isaan kana immoo infekshinii kanarraa dhoorguuf maal gochuu qabna kan jedhudha. Osoo isaan yeroo kamiyyuu yogguu qaama isaanii tuquuf yogguu qaama isaanii tuqnu dursanii harka keenya dhiqachuu qabna. Inni biraa daa'ima kana dhungachuurraa namni kamuu daa'ima kana dhungachuurraa fagaachuu qaba. Inni biraa yoo qofaanis kan nu qabu ta'e maaskii garagaraa fayyadamuu qabna jechaadha. Maaliif hojjan dhibee
dandeettiin daa'imman kunniin dhibee ofirraa ittisuu baay'ee gadi bu'aadha. Kanaaf ittisa irratti dalaguun baay'ee nu barbaachisaa jechuudha. Inni shanaffaa daa'imman umurii isaanii osoo hin gahin dhalatan kana yoom qaama isaanii haa dhiqnudha. Baaziing isa jedhamu sana jechuudha. Daa'imman umurii isaanii osoo hin gahin dhalatan kana hanga ulfaatinni qaama isaanii kiiloo 2.5 gahutti qaama isaanii dhiquun hin barbaachisu. Maalaa goonuu yoo jedhan ispoonji baaziing waan jedhamu jira. Inni kun immoo maal jechuudha? Uffata lallaafaadha qaama isaanii haa ta'u. Inni sun gahaadha jechaadha. Yoo kan dhiqnu ta'e daa'imman kunniin ho'ina qaama isaanii gadi buusna. Kanaafuu hanga kiiloon isaanii 2.5 gahutti qaama isaanii dhiquun hin barbaachisu. Gama biraa daa'imman kunniin akkuma duratti jennu hanqina pirootiinii, kaalsheemii, vaayitaamin D fi ayiranii qabu waan ta'eef daa'imman kanniiniif ayiranii fi vaayitaamin D hanga isaan waggaa tokko ga'aniif kennuun baay'ee barbaachisaadha. Inni itti aanu daa'imman umrii isaanii osoo hin gahin dhalatan kanaaf maal haa goonu kan jedhu kittibaata gaafa yeroo baay'ee ka'uudha. Daa'imman kaniif kittibaata yoomaa fudhatanii jennee kan kaasnu yoo ta'e daa'imman umrii isaanii osoo hin gahin dhalatan kun akkuma daa'ima kaanii kittibaan yeroo isaa eeggate yookaan akkuma daa'ima kaanii kattabamuu ni danda'u. Garuu hepatitis B vaaksiin kan jedhamu yogguu isaan kiiloo 2 fi sanii ol ta'e akka kennamuuf kitaabolee adda addaa yookaan riisachii adda addaa ni ka'a. Yeroo tokko tokko buufataaleen fayyaa kiiloo 2 hanga guutanitti hin kenninu jedhu. Garuu akka matsaafni yookaan riisachiin adda addaa kaa'utti daa'imni umrii isaanii hin gahin dhalatan kun akkuma daa'imman kaanii kittibaata fudhachuu ni danda'u jechaadha. Except hepatitis B vaccine. Inni dhuma daa'imman umrii isaanii osoo hin gahin dhalatan kun hordoffii qabaachuu qabu. Hordoffiin daa'imman kanniinii yoo meeqaa kan jedhu ta'e dhalatanii guyyaa sadaffaatti inni kun maaliif barbaachisa yoo jedhu daa'imman kun akkuma irratti jedhame keelloo ta'u isa san ogeessa fayyaatiin laallamuu qabu jechuudha. Inni biraa torban 2 booda laallamuu qabu. Torban 2 booda maaltu laalama kan jedhamu kan ilaallu ta'e guddina isaaniiti. Guddinni isaanii kan ilaalamu heer sarkaanfiraansa jedhamu jira. Dheerina isaanii fi ulfaatina qaama isaanii ilaallamuu qabu jechuudha. Inni kun hangamiin itti fufaa kan jedhamu yoo ta'e yoo xiqqaate waggaa tokkoof yookiin itti fufuu qaba. Maaliif jennaan kaachaappi goozii waan jedhamu jira. Inni kaachaappi goozii kana yoom achiifii godhu yoom bira gahu kan jedhu hordoffii sirriitti ta'uufii qabaa jechaadha. Kanneen yoo gooneef daa'imman kun akkuma daa'imman kaanii guddatanii iddoo gaarii gahuu danda'u jechaadha. Akka waliigalaatti daa'imman kunniin ittisa daa'imman osoo yeroo isaanii hin gahin akka hin dhalanneef sababoota duratti gubbaatti kaafne san hir'isuuf maal gochuu qabnaan isa jedhu akkuma ulfa garaatti qabatte gara mana yaalaa deemtee hordoffii ulfaa eegaluu qabdi jechaadha. Rakkinoonni gubbaatti eerressuun baay'een isaanii ittifamuu kanneen ta'an jira jechaadha. Isa san irratti ogeessa isaanii waliin mari'atanii haalli itti to'atamu ittiin yaalamu ni jira waan ta'eef hordoffii ulfaa eegaluu qabu jechuudha ulfoofte kamuyyuu.